بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hordoftoota kiyyan, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa baga jiraattan, akka jiraattan abdiin qaba. Obboleeyyan kiyya, har'a wanni isinii qabadhee dhufe akkaataa masaabiib ittiin dalagan. Dura dursa wanni isinii dhaamu, Rabbiin mana namaa nu haa baasu, Rabbiin gabrummaa jalaa nu haa baasu, hidhamtoota keenya hidhaa haa baasu. Warri yeroo mana namaa deemtanii hojii hin tuffatina, haga dandeessan san dalaga. Ani kana malee hin dalagu, ani kana malee hin dalagu hin jedhan. Maaliifiin nuhuma nu fayyada. Amma dura gara hojii keenyaa dabarraa. Dhaamsa san inshallah yoo yeroo qabaadhee boodarra isinii hima. Dura irratti bishaan koobta akkasitti naqxanii, haguma nu ga'a jettan san burcuqqoo shaayiin takkaa halii boodaraa hirdii yookiin kurkum, akkasuma sukkaara waa xiqqishoo, akkasuma daakuu gurraacha. Ashaaboo isin barbaachisu. Maaliifin daakuun gurraachi kun ashaaboo waan qabuuf akkasuma namatti hin barbaachisu. Maashinaan daake kana baking powder itti dabaluu hin dagatina. Maaliifin baking powder akka ija baasuuf sin gargaara, namaa ija namaa baabaasaa namaa tola jechuudha. Akkuma agartan amma fal'aanuma tanaan ani eelee irratti bakka afurii shan haga naa fide san xapxap itti godhu, fal'aanuma takka takka jechuudha. Amma eeleen dhoowwaa jira, ibidarra jira. Kinooti kana fakkaataa maglii jechuudha. Akka sanitti irra bubuustanii bakka afur akkanatti ergasii Mata fillee. Irran tursiistan. Daqiiquma tokkotti haguma bakka afur kana buustanitti itti hin galabbaxxan daftanii. Maaliif akkas hin jalaa hin gubanne jechuu. Watti galabbaxxanis hedduun tursiistan. Xiqqoo baga magaala akkana inni kookiyya akkanuma hedduu magaalaan taane, xiqqoo takka magaala yeroo tahu irraa baastanii haafazaan naqxanii. Oowwaa maal yoo qabbanaa namatti hin tolu, laazima waan oowwisu kee taa'uu qaba. Erga kanaan xumurtanii daa'imarra naqxanii nyaattanii shaahiidhaan waan isin barbaachise isin jedha. Dhaamsi ani isin dhaamu, yeroo hojii deemtanii ani san hin godhuu ani hin jedhina. Maaliif matuma keenya kana nu fayyada jechuudha. Namni waa hojjetu dhugaa dubbachuu fi yoo haga dandeettii qabda san, haga hin dadhabne san yoo hojjettanii waan barumsa namaa ta'e faa hedduu si fayyada. Hojii hin tuffatinaan isiniin jedha obboleen kiyyaa. Viidiyoon kiyyaarraa kana fakkaataa. Yoo isinitti tole share, comment, subscribe, like godhuu hin dagatinaa. Yaadoo qabaatanis naa barreessaa. YouTube kiyya immoo laazim subscribe godhuu qabdanii isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa wal agaruu nagaan naa jiraadha. Assalaamu alaikum.